رسول التدين يرودر لما قولا كبي أما قصادتي برورا كاني جالا برورا كاني قافا wanti Oromoo kun wiirtuu yookiin wiirtuu irraa ka'u tokko qaba jennee dhimma boroo sanallee kaasnee boroon tuni waanuma hundaaf bu'uura uumamaati bu'uura warra keenyati bu'uura aadaa teenyati bu'uura hooda teenyati bu'uura walumaa gala namummaa fi eenyummaa keenya walii galaati jenneeti boroodha. Boroo balbala haga biyyaatitti gosa gola amma dhaqee gadaatitti dubbanne. Ammas gadaan riivoluushinii miti yookiin warraaqsa waqtii tokkotti ta'ee miti yookaan mala dhabaniituma waan gadaa uuman hin taane waan boroo warra keenyaa jiru sanarraa bu'uura godhateeti waan sun gaafa babal'achaa deemu gadaatti dhufa jenne. Garuu utuu ammas gadaa biran gahin waan dhaloonni sirriitti hubachuu qabu tokko defineeshinii yookiin hiika boroo sanatti aansee wanti eenyummaa keenyaaf nu barbaachisu wanni afaan siyaasatillee balleesse yookiin waan gosa jedhamu kan akka lagatamu goosisu hojii guddaan oromummaa guddaan bakka gosaa jirti. Oromoon gosa hin qabne hin jiru. Gosti waliin hin beekne hin jiru. Gosti akka hangafaa qotusuutti waliin beekne hin jiru. Akka hangafaa qotusuutti wal beekna. Gosti Oromoo Booranas haa ta'u Baarentu haa ta'u gosoonni Oromoo lafa Oromoo keessaa dhabaman Oromiyaa keessaa dhabaman hin jiru. Gosti kamiyyuu Oromoon Sudaan hoo jiraata ta'e hammitee jiraata hoo ta'e gosti Oromoo hundisaayyuu bakkee sana jira. Gosti Oromoo hundisaayyuu bakkee sana jira. Gosa kana waan ajaa'ibaa gola hamma gosaatitti jirti dubbiin Oromoo. Amma isaa xiqqeeffamu. Bakkuma boroo sanatti isin deebisa. Bakki ishii bu'uurri ishii bakka sana waan taateef ammas boroo irraa kaana. Boroon tuni boroo warra keenyaa sana jechuun bu'uura haadha fi abbaa keenyaa bakka itti dhalanne eenyurraa akka dhalanne gosaa lammii teenya uumama keenya bakka nutti himtu sanaa jechaadha. Bakka haati teenya qarreerraa haadha taate yookiin callee qarree buufattee callee diratte bakka abbaan keenya jalqaba itti suubboo qeerrumarraa gara suubbootitti itti wanni jedhame. Boroon tun bu'uura warra haadhaaf abbaati. Haadhaaf abbaa hoggaa jennu waanuma hundaafuyyuu biyya tokko yookiin gosa tokko yookiin lammii tokko ka jedhamu bu'uurri warri kuni bakkitti walitti dhufanii fi akkitti walitti dhufan boroo tana. Boroo warra intalaatii fuudhee boroo warra abbaati ittiin galata abbaa suni jechaadha. Boroon tuni bakka abbaa fi haati keenya itti wal arganii bakka nuti irraa dhalanne bu'uura lafa sana jechaadha. Boroo abbaa dungurata. Boroon suni fuula boroon gara dhiyaa boroon gara dhiyaa boroon gara bahaati. Boroon diimatti ani miti amma waan gallee diimatti kun balbala jechuun kara bahaatitti kan bahalaa jechaadha. Balbala jechuun istireetii balbalaatiin dinqa keessa kan jirtu jechaadha. Bakki boroon jalqabatti bu'uuramte. Boroo sanaan dinqa marfamti. Dinqa jechuun bakka nuti itti dhalanne ilmaan haadhaaf abbaa ilmaan seeraa warra irraa dhalatte bakka itti dhalatanii jechaadha. Ilmaan haadha takkaa jechuun kan dinqa tokkotti dhalatan. Ilmaan gulantaa jechuun kan dinqa takka keessatti dhalatan kan haadha takka irraa dhalatan kan haaduu takkaan adda bahan. Ilmaan gulantaa jechuun ilmaan haadhaaf abbaa takkaa ilmaan haadha takkaa jechuudha. Ilmaan gulantaa jechuun dhaalaa jedhama karaa biraatiin. Dhaalaa jechuun dhala takka. Dhala haadhaaf abbaatiitu wal dhaala. Wanni dhaalaa dabre yoo amma abba sadiitti aanadha. Wanni aanaa darbe fidanoodha.
wanni fidanoo dabre fira wanni fira dabre abbaa torbaa jetti amma gosaatitti deema. Ilmaan gulantaa jechuun kun kan gaafa handhuraman haaduu takkaan adda jedhanii jechuudha. Haaduu handhuraa jechuun dur akka har'a milaa jedhaan yookiin hospitaalatti abbaan barbaadeen waan dhuree sibiilli ittiin handhuramnu san gatamu miti. Laal wanni kun gadaa keessatti hiika inni qabu laaltu. Ilmaan haadha takkaa jechuun kan haadha takkarraa dhalatan kan haaduu takkaan handhuraman. Haaduun dur haaduu handhuraa kan jedhamtu koomate jechi kan akaakilee abaabilee ittiin handhuramne haaduun haati takka ilmaan haadha takka ittiin handhuraman haaduun takkittuu ilmaan haadha takka haaduun takka jedhan. Obbolaan kun laal haaduun ittiin handhuraman sunillee akka dhaloonni wal mararu akka obbolaa wal mararu gooti. Ilmaan haaduu takkaa jechuun koodee wajjiniin dhalatanii jecha. Koodeen kun yookiin obbolaan kun eenyuma caalaa walirraa wal jaalatu. Wal jibbanillee lola feete keessatti gibaanni fi oduu galee wanni fi oduu galee koodeen koodee irratti duuti koodee irraan dheechitu. Akka har'aa kanaa miti maaliif har'a dinga hin qabnu bakka itti dhalanne gulantaa hin qabnu haaduun ittiin handhuramne yookiin milaacii yookiin hospitaalatti handhuramne bakka itti barbaadetti geeffamu. Wanti keenya hunduyyuu babbadeeti har'a dhaloonni kan akkasitti wal jibbuuf ilmaan haadha takka haaduun takka kan sun haaduun handhuraa sun takka. Dhaalaa jedhama wajjin dhalatan sun dhaalaa. Wanni dhaalaa achi dabre aanan reeffatti aana waan jedhamu tokko. Koodee walirraan dheechitu walirratti duuti. Aanan immoo reeffatti aanaa jedha. Reeffa namni bira bulaami reeffa namni bakka kophaatti gatanii bira bulani. Abbaan barbaade bira marsee buluu danda'a garuu aanatu gara reeffaa sanatti aanee bulaa. Koodeen immoo walirratti duutiyyuu. Aanan reeffattaan. Aanaa jechuun haga kam? Haga abba sadii jechaadha. Abbaa tokko jechuun kan abbaa haadha tokko irraa dhalanne abbaa lama jechuun ilmaan abbootaa jechaadha. Abbaa sadii irratti wal geenyu jechaadha. Abbaa sadii jechuun. Kanaaf amma dhaalli kun amma Oromoo keessatti gaafa wanni jedhamu dhaala nuu dhabame nama ilmaan guddisuu ofitti waanuma fedheefu aana nuu dhabame dhaala nuu dhabame aanatti dabarsa. Aana nuu dhabame fidanootti dabarsa. Fidanoo jechuun amma abba shaniitti. Nama sana keessa aana nuu dhabame. Eebba keessatti illee yoo eebbisan. Eebbiti qabuu akka lafaa haa taatu birattuu fidanoo firaa haa taatu kan jedhu. Fidanoo jechuun amma abba shaniitti. Waan fidanoo dabre fira. Achi gaafa dabarree gosa ta'an. Haga kanatti gosa jechuun ulfaa qaba. Ulfaa jechuun ulfaa warra hangafaa. Laal hangafa dura diinqatti dhalate sana gosa keechaa. Sanyiin duubatti amma abbateetti gaafa gaafa oomu sanyii warra hangafaa sun jirti miti. Warra hangafaa sanatti ulfaa gosa. Ulfaa dhunti kun eessaa dhufe jechuu dandeessu. Laal. Warri keenya abbaa faadhi keenya gaafa wal fuudhan sana haati teenya qarreedha. Abbaan qeerroodha. Qarree jechuun maaliin? Calleetu qarree jedhama malee namaa miti. Dubara qarree kan jedhamu callee gaafa qaammetis haa ta'u dubarri qarree irratti dhaattutu jira. Callee santu qarreedha beeki. Erga heerumtee gola dhirsaa geechee guyyaa shanitti calleen mataarraa buutu sun laal jomoree sin jaama yeroo tokko mataarratti dhalatte dubarri ishiitu qarree jedhama. Eega gola dinqa warra heerumtee sana geecha guyyaa shanaffaatti mormatti gadi buuti. Eega morma buutee callee taati dura qarreedha. Calleen qarree kan jechisiisu yoo dubarri mataarratti hidhatan callee mataarratti hidhatan ammayyuu hin jirre naannoodhuma raayyaa kanatti illee jiillee keessatti illee iddoo garaagaraa Boorana keessatti illee ammallee hin jira. Mataarratti waan xiqqoo wayii sarara saddeetin callee dubaroo sin jedhama jomoree sin jedhama. Qarree jedhamti. Qarree sana immoo gaafa warra dhirsaa geechuu mormatti gadi buufattee seeran diramtee kokkeetti hidhamtee callee taati. Ishiinis dubaraa miti dubartii taati jechaadha. Akkasuma jira. Callee san tokko laal diroo dabaree
haadharra niitii dhirsaatitti kan warra dabree walumatti dabraa deemte gaafa abba torba geechi warri suni bal'atee gosa taanaa boroon nu bal'atte balbalti nu bal'atte jedhaniiti bokkuu yookiin ulfaa godhatu. Maaliif calleedhuma santu sadarkaa ulfaatirra gaalan hangafni ulfaawwan Oromoo hundaayyuu calleedhaan callee gumaan xiqqoo gumaan guddoo fidhan callee har'a chaayinaa irraa bitanii yookiin addatti yookiin dhiirris godhatu kanaa miti safuudha kun dhiirri calleen godhatu addattis hin diratan calleen faayas miti immoo calleen ulfaadha malee callee santu deemee caacus dabalatee ulfaa kan ulfaa gosa jechuun kan walitti goosu laalama maatiin koodarraan dheechitu yennaa miti maatiin tokko rakkina dhufe hundaafu maali hundaafuyyuu iccitii isaaniitis maali isaaniitis hin baasanii lollisoo dhufe walumarratti onni jedhu akkasuma amma aanaa fi amma dhaqee gosa gahu kanattis akkasumatti jarri gosti sun akka hangafaa quxisuu warri sun akka hangafaa quxisuutti maal jedhee amma abba torbatti gahutti safuu isaanii wajjin bula akka hangafaa quxisuutti akka abbaa filmaatitti akka oboof cooratitti wajjin bula. Gaafa gosa gahummoo wanni abba torba gahanii yookiin abba sagal gahanii boroonni bal'atti gahanii bokkuu sana seera gadaa guutanii bokkuu sana callee irratti ilaal ulfaa gosaa gaafa wajatan gosa ta'anii jechaadha ilaal gosa jechuun warra hangafaa sanatti ilaal callee diroo dabaree abbaa torba kun abbaa sagal geessisan irratti deebisanii callee sana irratti dabalanii ulfaa irratti ulfaa gosaa kana jechuun maali? Gosa jechuun ulfaa sana jechuun warra hangafaa kan dur boroo warra keenyaa taate laalgaa wanni jedhame sanatti miseensa ta'a amma warri bal'ate gosti kun bal'ate amma abba torbaatti namni baay'eedha. Garuu dhalli kun wal beekuu baachuu danda'a karaa biraattis dhalatee kun dhalli kun wal hin beeku ta'a miseensa gosaa ta'uudhaaf. Maaliif gosti kun yoo wal ajjeesses yoo nama ajjeesses yoo namni isaa jalaa du'es gumaa nyaata gumaa baasa roorroo dhufte waliin dhoowwata nama badaa isaanii wajjiniin to'ata namni hunduyyuu kan gosa sana keessa jiru itti gaafatamaan gosa sana. Akkuma maatii keessatti ilmi tokko badaan oduu dhalate fafee oduu hojjete gaarii oduu hojjechuu baate waan yaraa hojjete warri itti gaafatama ta'u sana gosa bal'aa keessattis nama tokko of itti gaafatama guutuu fudhata gosti gaarummaa isaatis yarummaa isaatis. Maaliif kana jechuun ilmi tokko yakka hojjete yakki kophaa hojjetamu tokko illee hin jiru. Namni sun waa rakkatu malee yakka sana hojjete hate rakkannaan hateemi yoo inni rakkatu sana gosti maaliiga? Yoo nama ajjeesatee roorrifame yookaan waan ta'e miti yoo inni roorrifamu sana roorroo irraa dhowuu didan yoo inni namaan lollu san wal lollu san maa araarsuu didan yoo inni badaa isaanii ta'e maa gorfachuu didan. Kanaaf dhala nama tokkoo hundaaf akkuma maatii sanitti gosti guutuun itti gaafatama. Gaarummaa inni hojjeteefis dhiibin rakkate otoo namichi sun kadhattuu ta'e gosa warra dhibee lujjaan gosa san marati itti qaana. Kanaaf hin hir'u waan ta'eef akka ta'etti gosti badiisaa akkuma maatii sanitti akkuma obbolaa ta'a jechaadha dhokfataa jechaadha. Kanaaf yakki namni tokko gaaris ta'e hamaas ta'e wanni inni kophaatti gaarummaa qabu hin jiru wanni inni kophaatti hammeenya qabus hin jiru. Kanaaf waan sana hunda akkuma maatiin guddisa balleessatti gosti illee nama tokkoof guddina yookiin maali san itti gaafata. Kanaaf jecha yoo inni ajjeese gumaa baasan namichi sun baduullee danda'a ofiifillee du'uu danda'a. Badii warra sanaatiif badii namni sun geessee gosa guutuu itti gaafata. Gosa guututu gabaa inni nama ajjeese warra sana lagata. Gabaa takka dhaabbatan laga takka dhugan karaa tokkoon deeman biyya takka irra waliin hin jiraatan. Gosti guutuun namichi sun yakka hojjete sun baduullee danda'a du'uullee danda'a rakka sana hojjete
garuu gosti guutuun itti gaafatama dhimma nama sanaan qaban jecha namni sun maal jechuudha karaa biraatiin yakka namni kun hojjetu gaafa inni hojjetu otuun araarsin yoo hafan yoo inni rakkatu otuun gargaarin yoo hafan yoo inni nama labaadaa ta'u yoo otuun gorfatin yoo hafan gosatti itti gaafata namni waa rakkatu malee waan balleessu jabaan duuba jiru malee yookaan goota siin ta'u warra jabaas qabaatu kanaaf akkuma tokkoon itti gaafatamummaa nama tokkoof qaba jechaadha gosti kanaaf mana hidhaatillee hin qabu gosatti hidhamaa jira namicha sana hoo dadhaban immoo gosa keessaa baasan kanaaf gadaan akka gosaatitti nama beeka malee akka nama dhuunfatitti miti miseensummaayuu kan sii kennu miseensa gadaa tokko ta'uudhaaf gola warra eenyutii dhalate gosa warra eenyutii dhalate gadaan isaa kan miseensi isaa kami abbaan isaa godhatee akaakayyuun isaa godhatee jedhamee ilma dinqaati ilma dinqaa alaati jedhameeti sun hundi to'atama kana eenyutti to'atamoo yoo warra angafaa warra ulfaasan inni immoo akkamitti beeka hoo jettani gosti ilmi gaafa dhalatu warra ulfaa sanatti dhaqanii hammachiisan ulfaan gosaa suni galma qaba warra sanatti waan geessanii ittiin maqaa moggaasantu jira akkuma warra kiristaanaa kaasan kana jecha maalin ilmi dhalatee guyyaa 40tti dhaqee hammachiifama warra ulfaan gabaasanitti hammachiisu jechuun maalin ilmuma ofii dhalatte kana moggaasta moggaasan karraa gadi moggaasan biiftuu jalaa moggaasan biraa inni waan biraa ilmuma ofii dhalchite kana dhaqxee warra ulfaa sanatti hammachiista hammachiisu jechuun maalin miseensa gosaa sanatti hammatamaa jechaadha hin beeksisaa jechaadha akkamitti dhaqeet ilma dhalche kana guyyaa 40tti maqaa moggaasa ragaa haadhaaf abbaa dhaqaniiti ilmi keenya guyyaa akkasii dhalate maqaan isaati guyyaa irraa dhalate daras ta'uu danda'e hin moggaase moggaa waaqaa lafaa dhageessisa hammachiifaman hammachiisa jechuun hammachuu jechuun amantii fakkeessan malee iddoon itti amantiidhaaf illee hammachiisan ilma jira hammachuu jechuun ilma gudeedaa keeti kan hammattu miseensa gosa sanaa gochuuf hammachuudhuma jechuun iyyuu harmarratti bar nama tokko kan hammattu harma keetirratti ol fuutee hammatta hoo harma keetirratti ol fuutee hammattu namni xiqqaan tokkos mataan ammuma qixxaata jechuudha kanaaf ilmi gaafa hammatame sanarraa gosti illee gumaa nyaata gosti illee gumaa baasa du'e miseensa gosaattaa jechuudha 40 sana godhuun hammachiifameen natti daanti sun baddalame kan du'e micaa diimaa jedhama malee ilma gosaati miti micaa diimaa jechuun nama du'e lubbuu qaba garuu lubbuu sana gumaa sana gosti nyaata maaliif miseensa gosaa hin taane kan eega gaafa sana moggaafamee gosti moggaasee maqaa isaa moggaasee hammachiisa sanatti seera guute ilma gosaa ta'e jechaadha ilma ebeluu jedhamee beekamee maqaan moggee fi moggaasanii moggaa waaqaa lafaa dhageessisanii ilmi ishee kana jedheeti lallabate haati isaa kabbaanis maalis dhaqanii hammachiisanii ilmi suni miseensa gosaa sanaa ta'e jechaadha gaafa sanarraa gumaa qaba gumaa jechuun nama xiqqaas ta'e nama guddaas ta'e gumaan lubbuu namaa tokkuma eega hammatamee qixuma namaati jechuudha nama xiqqaadha nama guddaadha waan jiru gumaan garaagarummaa hin qabu loon dhibbaan murame taanaan hanti daa'imaatis kan jaarsatis kan gootatis kan yaraatis qixuma gumaan isa caffeeti mura maaliif hammachiifame kan hammachuudhuma jechuun sun ilaali harmarratti ilma gudeedate kanatti hammachiistu warra kaan immoo maxxana hin moggaasta moggaa aansitaa inni seera biraa qaba ilmi dinqaa garuu akka itti hammatamu oromoon hin hammata gaafa jedhamu jecha suukaneessadha surmayu akkamitti ilmoo namaa yookiin orma hammatta hammachuu jechuun harmarratti laata kan hammattu ilma gudeedaa keetiti warra hammachiisatitti gaafa akkasitti hammatameen ilmi sun ilma gosaa ta'e gosti riiskii nama sanaa guddisa nama sanaa ilma gosaati
qabeenyi isaa karri isaatiillee kan isaati maqaan inni isaatiillee maqaa gosaati badiin inni hojjetallee gootummaa inni hojjetallee yaraan inni hojjetallee mana sanatti dhangalaasii haa ta'u waan geeffamu sana geeffamee miseensummaa sana guute ilmi sun ilma gosaati gaafa sanarra akkanatti kaa nama kana miseensummaan gosaasaa beekame eenyurraa akka inni dhalate balbala kamii akka dhalate baroo kamii akka dhalate bara kam akka dhalate guyyaa inni dhalatellee maqaan isaa sun ragaadha jechaadha guyyaan inni dhalate warri machiisa sun gaafa maqaa moggaasu guyyaan kun akka har'aa kanaa miti guyyaan hundu ayyaana qaba maqaa qaba inni miti guyyaan inni dhalate sa'aatii inni dhalate sanii maqaa sun illee moggaafe guyyoota sanarraa nuti akka kalandarii sana keessa hin jirru waan ta'eef maqaan beeknu ta'a kanaaf bar amma akaakayyuu lama yookaan akaakayyuu 4-5 duubatti wal lakkooftan jechoota isaa maqaa moggaasamu kana akka jechoota har'aa keessa hin jiran mee akaakayyuu abbaa afurii achi nama maqaan Raggaasaa Badhaasaa Dabalaa jedhamuun argina maaliif Liiban Jidda Eekkaa Arroojii maal kan jechoota kanarra maqaa hiika isaa beekna maal jechuun Arroojii Artummaa Jidda Balda Eekkaa jechoota maqaa jedhaman kana har'a hiika afaan Oromoo keessatti hin jira garuu gaafa sana guyyaa inni dhalate fayyaana guyyaa sana wajjiniin moggeef maqaan sun kana ilmi kunillee gaafa maqaa akkamiitiin akka moggee guyyaa sana ayyaana akkamiitillee akka dhalate gosti kun hin beeka jechuudha bara inni dhalate hin beekama jechuudha moggaasa maqaatirraa kan maqaa moggaasu warra hammachiisaa sanatti miseensa gaafa godhanii jechaadha kanaaf gosti kuni gosa jechuun kaa amma duraa warratti walitti qabee yookiin warra keecha'uu warri keessa jira miti maatii ijoollee isaanii walitti qabee nu bulchaa gaafa maatiin suni bal'atee balbala warra abba sadii maal bal'atanii gosa santuudhaaf qabee yookaan warra hangafa warra ulfaa santu qabee maatii kana miseensa isaatii fi namummaa isaa to'ataa jechaadha warri bokkuu sun gosa kan goosu jechaadha kan walitti goosu kan gootamsu goosuu jechuun gosa jechuun goosuu jechuudha kanniisa maaltu walitti goosa hin go'aa miti kanniisni akka walitti goowu kan godhu mootii sanaa miti mootii jechaan mataadha bokkuu jechuun mataa jechaadha gosa santu bokkuu santu gosa santu walitti goosee too'atee gadaatti kenna gadaan immoo gosoota adda addaa sana gosoota namoota gosoota biyya biraa jira hunda sana deebisee ammas immoo akka maatii tokkootti ijaara ammas hubadhaa akka maatii tokkootti ijaara gadaan maatii tokko keessa eenyutu jira warra tokko keessa laalme ofii kootiif bakka tokko hin jira jedhiiti of yaadi nama ta'ee dhalatee quxisuu kan hin qabne hin jiru hangafa kan hin qabne hin jiru an akka abbaatti namaa oolu namni qabu hin jiraata kan akka ilmootti si oolu jira kanuma shanantu jira laalas akaakayyuu qabaachuu dandeessa akaakayyuun obboleessaa jedha Oromoon akaakayyuun obboleessa garuu miseensa kana nama kana shanan ala addunyaa kanarratti argita hangafa quxisuu hin qabda abbaa fi ilma hin qabda akaakayyuun qabda akaakayyuun obboleessa haadha fi yookaan niitii qabaachuu haadha warra qabaachuu dandeessa innis akkatti oboof coora fi maaliin akkatti qoodamutu jira gadaanis akkasumatti hangafaa quxisuu abbaa fi ilma qabdi walaannaa duraa duubaa jechuun obbolaa kee kan duraa duuba quxisuu kee hangafa kee sittaananii ansi hangafu jira akkasii quxisuun kee jira qadadduu duraa duubaa jechuun ilma fi abbaa kasi deeggaranii jechuudha ilmi fi abbaan nama deeggara walaannaa wal arrabsitii eegate gadaa keessatti gadaan kun kalaan maatiidhuma tokko keessatti miseensa 5tu jira miti dhiisuma sana deebiseetiin ijaara miseensa tokko jechuun akka qaama tokko akka nama wajjin dhalate immoo wal jaalata miseensa
Lalduratti ilmaan gulantaa obbolaa wajjin dhalatan haaduu takkaan adda citan ilmaan haadha takkaa ilmaan haaduun takkaa jechuudha haaduun ittiin handhuraman. Miseensi kunis gaafa gadaa gahu miseensi wal fakkaatu kuni haaduun isaanii takka alangee isaanii takka baalli isaanii takka maal jedhan miseensa haaduun takkaa waadan takkaa jedhan. Miseensi akka malee wal jaalata gadaa keessatti. Miseensi akka malee wal faarsa. Niitiin isaatillee yookiin maaliin isaatillee iccitii waliitillee akka wayititti eega. Miseensi waliif. Miseensi kun eenyuudha? Miseensi Oromiyaa keessa jiru hundu, miseensi gadaa birmadii hundu miseensa tokko. Jabina gadaan birmadii namni tokko Arsii keessatti hojjeteef tuulamni ittiin dhaadata bara gadaasaa miseensa isaati. Akkuma ilma warra Hibeluu jedhamee warri sun ittiin boonu yookaan gosti sun ittiin boonu bara gadaasaa miseensa isaa sana keessatti jabaan hojjete hoo ta'e miseensi Oromiyaa kana keessa jiru hunduu hangadaa sana ittiin boonu. Gaafa miseensi tokko immoo waan hin taane hojjete miseensi guutuun ittiin arrafama ittiin qaana walaannan ittiin arrabsiti. Walaannaa jechuun walaannan duraa duubaa kun warri ittiin qoosan ittiin arrabsan maqaallee balleessa. Tuulama keessatti maqaan gadaa hedduun maqaa lamaan yaamama. Kan inni ittiin of dhaadhu hin jira kan inni immoo walaannaa isaa itti arrabsu hin jira. Fakkeenyaaf amma birmajiin yoo of dhaadhu sheefii ofiin jedha sheefii maqaa ittiin of dhaadhan. Gaafa immoo walaannan isaa arrabsu yookiin waan inni jedhuun burritti jedhan. Akkasuma meelbeenni hoorsaa ofiin jedha. Walaannan immoo gaafa isaa arrabsu ficicuu ofiin jedha. Ficicuu san nama tokkotu maqaa balleessa beekte. Ficicuu jechuun waan ficicuu. Miseensa tokkotu waan hin taane hojjete maqaan sun amma miseensa guututti mogga'e. Akkasuma immoo bara gadaa meelbaa jedhamee kan hojjetame miseensi guutuun barri gadaa kiyyaa quufa jedhee ittiin weeddisee ittiin onni jedhu. Jabina bara gadaa sana keessa nama tokko kan maaltu hojjete ta'a. Gadaa sun guutuun bara gadaa abboota 40 ittiin dhaadate. Kanaaf iccitiin guddaan Oromummaa gosa bira jirti. Gosti kun immoo akkuma laasitti amma hangafaa quxisuu abbaa fi ilma walii taanu maatii keessatti walii taanu gosa feeteyyuu Oromoo keessatti deemtee gaafa gaafattu gosa bakka feeteyyuu walitti fiddu hangafaa quxisuu qaba. Eessatti akka wal eenyu akka hangafu eenyu akka quxisuu ta'u safuudhuma sana wajjin jiraata. Bakka feeteyyuu deemte. Kanaaf Oromoon amma gosaan qoqqoodee wal jibba neebar. Namni tokko mana keessatti jibbamu jechuudha. Namichi sun qajeelaan dhufne yoo yaamte malee. Lafti hunduu immoo gosaan qoodame malkaan kan gosa Ibeeluuti tulluun kun kan gosa Ibeeluuti jedhama. Biyyi sun abbaan biyyaa hin beekamu. Hangafti warri gosta san lafarra sanarratti jiraate jechaadha. Malkaan kun kan gosa Ibeeluutitti warra Ibeeluutitti qala tullufaatti warra Ibeeluutitti qala jechuun laga sanarraa gibira nyaatan yookiin hora sanarraa gibira nyaatan kan warra Ibeeluuti wanni jedhamu hin jiru. Inumaayyuu waan malkaa sana biyya sana kan tolchu tulluu sana kan fadu kan wanni jedhu abbaa biyyummaa kan ta'ee waan sana kunuunsu gosa qe'ee sanarra jiru. Abbummaadha qaba malee. Gosti immoo abbaan barbaade immoo dhufanii achi keessa jiraatu. Inumaa riiskiin inni qabu. Gosti biraa gosti hunduu hangafaa quxisuudhaaf wal beeka jennee bira. Gosti biraa utuu dhufee lafa gosa nama tokkoo keessatti miidhamee du'e yookiin waan ta'e utuu namichi illee wallaalame abbaa lafa sanaatiif itti gaafata. Gosa lafa sanaatiif itti gaafata gosti sun. Gosti warra biraa. Fakkeenyaaf rabbiin godhiniiti karrayyuu keessaa dhufee tuulama keessatti namni jiraata tokko qe'ee tuulamaatitti jira namni gosaan Arsii tuulamaatitti qaanaa tuulama gumaasaati illee barbaada. Qe'ee isaatirratti salphatee wanni jedhame gaa. Diina tuulamaatis haa ta'u Arsicha oduu dhufeeti ajjeese tuulamni isa du'a ofirratti kan ajjeesu ta'e salphina hamaadha jechaadha. Tokkoffaan lafa sanaaf itti gaafatama lammata qe'ee isaatitti dhufee tokko diinni ajjeesee qe'een isaa sun inni yaraadha qe'ee isaa sana bulfachuu hin dandeenye jechaadha. Kanaaf rakkittiin tokko gaafa qe'ee sanitti uumamu eenyutu uumeef lafa sanaaf itti gaafatamta abbaan sanaa jechaadha abbaan biyya sanaa abbaan gosa qe'ee sanaa jechaadha. Kooluun kee tokko si jalatti tuqame jechuun namni wanni biraa ta'e illee wanni jedhe fakkeenyaaf amma karaa biraa waan maal jechuudha.
Otoo namni wayii si bira jiraatu tokko qe'ee keetitti waa ta'eetiin eenyu gaafatama? Abbuma qe'ee sanaa miti. Otoo namni biraatillee gara biraatii wal ari'ee yookaan maal jedhee qe'ee sanarratti inni jedhe ati ofirratti irratti ilaaltu nama sana addaan dhufte. Bineensi qe'ee namaatti dheechinaan bineensa illee waraana hin ajjeesanii beektaa amma darba iddiitti jedhama. Kanaaf eenyumaayyuu namni tokko gosa isaa keessa yoo jiraachuu baate gosa hambaa keessa jiraate irra kabaja qaba. Maaliif abbaa qe'ee sanaatirra jira kaa qe'een isaa yartuu taanaan abbaatu uffata saree jalatti rukutan waan jaamu tokko jira. Kanaaf Oromoon gosaa wal qooda maaliif inni jedhu gosaan malee waliin kabaju. Akka obbolaa taatee fi akka lammii tokko taate wal beekti malee isa wal kabajjee. Karaa biraa immoo namichi suni Oromoo ta'ee gaafa Oromoo keessa jiraatu gosa tokko keessa jiraatu gosa san keessaa miseensa qabaame inni soo gadaa qabaate jechaadha. Miseensa jechuun immoo obbolaa caalaa wal marata. Miseensa haaduun takka waadaan takka akka jennu sun. Akkuma koodee ilmaan haadha takka haaduu takkaan adda cinne miseensi haaduu takkaan goodatanii alangee takkaan sirna ba'anii baallii takkaan wanni jedhan. Seera tokkoon hoogganama waan ta'eef akka koodeetti wal jaalatu. Kanaaf namni gosa gara biraatii dhufee gosa tokko keessa jiraatullee achi keessa miseensa qaba. Kanaaf icciitii dhumti Oromoo iyyuu hiika gosaa yoo hin beekne waa'ee gadaa hin beekne. Baay'ee dhimma gadaa hubachuudhaaf